والصلاة والسلام على رسول الله. أيه صلى الله عليه وسلم. وعن أبي الطفيل. أبي الطفيل إبراهيم غرتي وديس ربي زرع جالت قال غرتي رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يطوف بالبيت. يطوف غرتي عليه طواف قلوب بالبيت غرتي من ربي سرين على غرتي إني طواف نرجع. ويستلم غرتي أما غرتي على تقتون. الركن. الركن غرتي ركني سن غرتي على تقتون نرجع جدوبا. بمحجل معه. بمحجل معه غرتي غرزاني غرتي إذا وجدات تكان. باكورا إذا وجدت تكون ويقبل الميجن غرتي ميجن فن غرتي ندنقتا جدوبا. حديث غرتي مسلمي تو أديس ميجن فن ميجن فن كسي دنقتا. ميجن فن دنقتا جدوبا. ergama rabbiiniin argee haala inni xawaafu beeytiidhaan wayastalimu haala inni tuqatuun ammaas arrukna rukni baakkooraa isaa wajji ta'e tokkoon wayuqabbilu lmihjana baakkooraa beeytii tuqe san gazeedha dandeeysu kaa hajarul aswad kana bar dandeeysu harkaan tuqatta harkaan tuqatuu baattu kaduraa maali jenna dhungatta dhungatuu dadhabdu harkaan tuqatuu dadhabdu baakkooraadhaan tuqatte jechuudha. Gaafa harkaan tuqatte harka san dhungatte gaafa baakkooraan tuqatteef baakkooraa san dhungatte gaafa ishaarte immoo hin dhungatte gaafa irra gajjattee dhungatte ni dhungatte gaafa immoo harkaan tuyte harka beeytii tuqe san dhungatte yoo baakkooraan tuyte baakkooraa beeytii tuqe san dhungatte gaafa ishaaraadhaan dhungatu jedhe. أفادنا الحديث حديث مال نوخنا ينان أنه يجزم إن بقى عن استلامه باليد استلامه بآلة هركان تقطورا حديث جمال نوخنا مال ينان هركاني ميرين كسلا تقط هركان تقطورا آلاتان meeshaa wayii takka waan akka uleefaadhaan tuqatuunis si duroomsaa jechuudha nuufannaa jeetistichi wayuqabbilu aalata kan mihijan wal'asa waan akka uleefaa wakadhalika iza istalamahu biyadihi qabbala yadahu hoggaa harka isaatiin tuqate harkaas ni dhungatu limaa fil muttafaqi alayhi hadiisa Bukaarii Muslim keessatti jecha amma hajarul aswad akkaataan tuqannaa isaa maali jennaan sadarkaa duratti ni dhungatte itti gaggodhattee yoo dandeesse yoo kun sin mijaa'in harkaan tuqatte harka kana kam goota ni dhungatte yoo harkaan tuqatu sin mijaa'in uleedhaan tuqatte ulee kana kam goota ni dhungatte yoo kunis sin mijaa'in dhuma ishaarte harka ishaarte kana hin dhungattu jechuudha darajaan hadiisaa Muslim yee ishaaruun ni jirti egaa ishaaruu mee hadiisa isa dabarsine moo gara dhufu ishaaraan ni jira gaa ti ishaartaa bara wanna ka ruknal yamaanii jenneeti yoo ta yamaaniiti ishaaraan ayyee yee abbuma seerarraa dhufe. وأيالا بن أمية. وأيالا غرتي بن أمية الرئيس يوديس غرتي قال غرتي على النجي. طاف رسول الله صلى الله عليه وسلم. غرتي نقول غرتي نمودي. متجيا غرتي ببرد أخضر غرتي وجو غرتي أركا جلان غرتي وفتا علتين وجو مغريسة تك. رواه الخمسة حديث غرتي جرشنين يوديس إلا النسائي نسائي ملي وساو الترمذي ترمذي حديث غرتي نسائي. والحديث صاحب الشيخ الألباني في سيد الترمذي سيد الترمذي غيظة الألباني. طاف رسول الله إرجما ربي نموده مطبعا ببرد أخضر هجوم غريزة تكا أفتا حالتين أسجل أن دربتا حالتين كستي شيخوتنا كلها قد اتباع جال طرف الرداء الأيمني من تحت البيت الأيمن على العاتق الأيسري وتشوفها في الدين gubbaa mirgaa jalaan baastee xarafa isii lachuutu ceekuu bitaarra walitti fidu. Ittibaa'a jechuun akkasiin akkasitti jechu xawaafe ergamaan maal jaa waazal ittibaa'u huccuu gartee bobaa jalaan darbachuun kun laa yushra'u karaa hin godhamu illaa fi xawaafi alquduumi xawaafa waggaa dura Makka dhaqanii keessatti malee. فإنه كالرمل أكما رملي لازم فإذا قضى طوافه طواف سار وقال راوته يعني طواف القدوم وقال راوته أو ثيابه huccuu isaadhaan mara jechuudha. Amma xawaafni bobaa tana qullaa gootu. Xawaafni bobaa tana gartee qullaa gootu. Xawaafa kami jennaan xawaafa quduumaati. Hoggaa dura dhaqanii jechuudha. Hoggaa dura dhaqanii xawaafa kaanoo asuma gubbaan darbatte jechuudha. Arabtichi gubbaan hin darbadde dhaqe waa'ee hajjii kana muxaaleetiin dhaqe. Faseeqa dubbiin jabduu akkasitti xawaafa isaadaa keessatti kitaaba sarkaa qabnaa ilaalaa yaala kitaaba bara dur hundaan godhan jaa bara sheekni akkasitti risaalaatti xiqqoo waa'ee hajjii kanarratti kanaas shafaannee aanaa miti xawaafa ifaadaa keessatti gubbaaniin darbadhee deemuu jira akkasitti jalaan darbadhu naan jedhe akkasitti haadha laa yushra'u illaa fi xawaaf alquduumi jedhani wallahi karaa jedhe karaan godhamu jedhan gana haala haasawa wayii wajji dheereessuun naa ta'a akkana jedhanii waan na godhe xawaafa gartee huccuu gartee bobaa jalaan darbachuun kun jechuun xawaafa quduumaa keessatti fa'innahu karramli fa'iizaa qadaa xawaafahu xawaafa isaa xawaafa quduumaa kana waggaa irraa raawwate ni mara huccuu isaa ni mara jechuudha xawaafa irraa waggaa raawwate ni mara waggaa rakaa lamaan salaatus hin qabu jechuuf irraa mare karaa irraa galche jechuudha karaan godhamu nama xawaafni gartee quduumaa xawaafni sadii mire xawaafa quduumaa ka ifaadaadhaa kaanis xawaafa alwadaa'i miti xawaafa lameen boodaa keessatti itti baay'ina karaan godhamne jechuudha. رأيت رسول الله طاف رسول الله صلى الله عليه وسلم متبعا ببرد أخضر جتون كن طاف قدومات. يه؟ أكم؟ طاف خان كيسمو gubbaan darbataan je boba ceekuu tana qullaan godhu ceekuu tana qullaan godhu gubbaanii darbata laal akkanatti imaamatuma kana godhe kaabba akkanumatti darbata gubbumaanii akka darbata laal akkanumatti darbatee deema gubbaan darbata guyyaa xawaafa quduumaa immoo akkana jalaan baasa akkanatti akkas jalaan baasta ceekuu tana qullaa gootee jechuudha akkas ayyee دبر. وعن أنس رضي الله عنه أنس إبراهيم برديسي وديس ربي زرع جالته قال نجي يهل كان قرتي نتي يهل منا نرى قرتي خايا لا إله إلا الله جو قرتي نتي المهل لا إله إلا الله جو قرتي نرى نتي المهل يهل منا قرتي ربي نرى تقوم سنتي جدوبان مهل نمني ربي تقوم سو فلا ينكر فلا ينكر قرتي إنكار قدم عليه قرتي نم ربي تقوم سو خنرك لا إله إلا الله جو رتي ويكبر منا نرى قرتي الله أكبر جال مكبر الله أكبر جوز فلا ينكر فلا ينكر عليه سرت إنكار قدم متفق عليه. حديث بخاري مسلم تو كان يهل منا لا إله إلا الله خجوت المهل نمني لا إله إلا الله فربي تقوم فلا ينكر عليه ويكبر منا المكبر فلا ينكر عليه متفق عليه. أن الإهلال رفع الصوت بالتلبية وأول وقته من حين الإحرام أول قرده إحرام الرأيقا واني لقا لبيكا سنقا يهلون كن لا إله إلا الله كيس جرامتي لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ربي تقوم سو كيس جرامتي رين إهلال ججون سقلي الفراتو لبيك الآن وأول وقت دريرو لبيك لبيك ليس الراقات جنان وقادر إحرام قدر إلى أن يؤخذ في رمي جمرة العقبة لبيك إلى جزء إحرام قدر عقبته إلى أنك قرتين سينتوتي دربتو دتي تولي بك قرئ من آسان كما يدل عليه سبب لذيذ. Akka sababaan hadiisaa gartee irra nu qaceelchutti gaanii gabaabsee asitti. Amma hadiistichi maal nu kanna jennaan, bijawaazi taghyiiri, maraxannaa qabda, beeyna takbiiri, Allahu akbar jechaa deemuu jidduu labbeeyka, litaqriirihi sallallahu alaihi wasallam, ergamaan lakkisuudhaaf jecha, lahum sahabaa, alaa dhaalika, kanarratti jechuu ittiin dubbanne. Wayitan ammaas hadiistichi maal irra nu kaasa jennaan, anna sahabata laa yaskutuuna ala almunkari bal yunkiruuna alayhi. Munkara yoo arkan ka irratti inkaara godhan. Silaanii fi munkara ta'e, aboo Allahu akbar hin jiiniiti, laa ilaaha illallah ji, labbeeyka allahumma labbeeykaa ji ja'anii ni miti. Munkaraa miti, hummaan qabu jechuu. Lachuutu takhyiira qabu. Allahu akbar, Allahu akbar jechaatis deemuu dandeeysa, rabbi tokkoomsaatis deemuu dandeeysa, maraxannaa qabdaa jechuudha kannaa jeetistichi. Muttafaqun alayhi. Dabrirra. وعن ابن عباس رضي Abdallah الله ilma Abbaas irraa عنهما hin gartee isinii odeessa, rabbi isaan lamaan irraa jaalatu, qaala ni jedhe. بعثني. Ba'athanii gartee ergamaan nan erge, fitti gartee meeshaa isaatii fi warra isaatii wajji gartee nan erge jee duuba. أو قال في الدعفة. أو قال gartee takkaa gartee ni jee raawwiin gartee fi da'afati gartee ummata lallaafaadhaa wajjin. من جمع. Eessarraa na erge jennaan, Musdalifarraa ilaa Minan gartee gara Minaa nan erge. بليل. Yeroo tam na erge jennaan, halkan keessa na erge. متفق عليه. حديث بخاري مسلم تو بعثني النبي صلى الله عليه وسلم في الثقل. بعثني في الثقل، في غنى بعثني تجارة مجرور جرى الراستا، في الدعة ناس جارة مجرور تمر الراستا، من جمع جد ناس بعثني مت بليل ichumatti jira raastan hundaa'u tumarratti ichi guuranii bar jaarraa majruu akkasii jechuudha. في الثقل meeshaa isaatii fi warra isaatii wajjin erge. وهو متاع المسافر. ثقل kun مع معنى مع الثقل. أو قال تكاني عبد الله بن عباس في الدعفة، ummata lallaafaa wajjin erge je ergamaan. Eeysarraa? Musdalifarraa, halkan iidaati bar, halkan kurneeysaadha haga namni iidaa. Ilaa Minan ni qaddartaniif, gara Minaana erge, bileeylin halkan sa'a jaabooda gaa. Amma riwaan tun itlaaqa goote malee halkan sa'a jaabooda, halkan sa'a jaabooda ruksaa jiraami. Musdalifaa halkan san buluun gaa dalagaa hajjii irraa miti. Namni nama lallaafaan deemu halkan sa'a jaabooda ruksa qaba. Namni manguddoon deemu, nama fayyaan qabne faadhaan deemu, halkan sa'a jaabooda kaatee deemuu dandeessi. Sa'a 9 kaana manguddoo yaana maal jedha. يعني بعد نصف الليل, eega gartee sa'a jaabooda. Bileeyliin jechuun kun kaa sa'aan 4, sa'aan 3 sila halkanumaami. يعني بعد نصف الليل itti gootan bileeyliin, كما في رواية أخرى. وهذا يخرج نبافما من عموم قوله صلى الله عليه وسلم خذوا عني مناسككم jechuu sanirraa ni baafama. Ergamaan ilaa hanga subiidhatti ichi buleeti, dalagaa hajjii kana ilaa subiidhatti kaa Musdalifa keessa buleeti, subiichi salaatee mashaara laraamira dhaabbatee hoggaa ife, ichi booda gara Mina ol qaceelee mine duuba. Abdallah ilma Abbaas dura bahuun kun akkami jennaan, خذوا عني مناسككم akkuma ergamaan ilaa subiichitti eegetti ichi eeguu qabdu. خذوا عني مناسككم wanni inni kan nukkasii miireen san'aamiidhaaf kun keessaa kaasiidha. Nama lallaafaadhaan deemuuf keessaa kaasiidha. لأن السنة المبيت بجمع, buluun ka sunnaan kan karaa godhame, karaa godhamuun buluudhaa miti, Musdalifa buluudhaa miti ilaa subiitti. Duuba Ibnu Abbaas faan dura bahuun kunoo jennaan kaasiidha, kun keessaa daruuraadhaaf jechuu kaasiidha. San aammiidha. خذوا عني مناسككم aammiidha. Dabrirra. وعن عائشة رضي الله عنها. Aishaa irraa hin gartee si odeessa, rabbii isii irraa jaalatu, قالت ni jette. استأذنت. استأذنت ayyama ni barbaadde. سودة رسول. سودة رسول الله صلى الله عليه وسلم, سودaan gartee bintu Zamaadhaa san ergamaa rabbii irraa. ليلة مزدلفة. Halkan gartee Musdalifaa san ayyama ni barbaadde. أن تدفع. Maal ayyama gaafatte? أن تدفع deemuu Musdalifarraa gara Minaa. قبله. Ergamaa dura gartee. وكانت. وكانت illaa deemuu deemaa gartee Sawdaan tun ni taate. سبطة. سبطة nama sirriqaadha taate. Ta'anii taqiilatan dhalaa ulfaattuudha taate. فأذن لها. فأذن إرجمان يمن قد لها إسيدا في ولي أم حبيبة كما في مسلم. متفق عليه. إسيدا في قرتي أم حبيبة في قرتي يمن قد بخاري مسلم تو ديسي جاتيسا. استأذنت سودة أيما بربات سودان إرجما ربي قافم ليلة المزدلفة الكم مزدلفة بلنزن الكم زلا مزدلفة بلنزن أن تدفع من مزدلفة إلى منى تقدرتن قبل وإرجما درس عجا بودفا أن اندنتو بودا نما زامالاتو الدومين نما خناتو غرتي خنا خيس ديمون دنتو دربه جتين وكانت ندات إلا رقا نما سرقا نما تيبا يتودا نما ulfaataa nama qaama qabu. فأذن إرجمان أيما قال لها إزيبي ولأم أبيبة كما في مسلم. اتفق عليه حديث بخاري مسلم دوره. وحكم هذا حكم حديث الذي قبله حكم حديث خنا حكم حديث عبد الله بن عباس خمر رابانه. فإنه يجوز الدفع من مزدلفة قبل الفجر للعذر. يجوز حديث كمان نينو كنو مالي أدو سبيني جاي مزدلفة را نمني عذري قبو هل كان ساعة بودا بوني دنديا. فإنه يخرج من عموم قوله صلى الله عليه وسلم خذوا عني مناسككم ججوز للرانبة. وليجوز لهم رمي الجمرة إيكا وري دريا إغني وهل يجوز لهم إساني نبقى أقا دربة قبل طلوع الشمس أدوادون بين مش إلى حديث ابن عباس تبريجي بوغر حديث عبد الله بن عباس إذا مونتو جي غافي غريت ما جي تبريجي مي حديث ابن عباس. وعن ابن عباس رضي الله عنه عبد الله بن عباس رضي الله قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم لا ترموا وردين دربتنا الجمرة غرتي طولي بكا كرد من آزنتا تطلع الشمس أنقاكم بابتي. رواه خمسة. حديث غرتي جرشنيني تويدي إلا النسي نسي ملي وفي انقطاع. حديث غرتي انقطاع الجرة. قال لنا رسول الله حين بعثنا يعني في الدعيفة مثلا الله فاسن يوجي جزين ويرجنون جي إيكا هيا ندرا يا جيني أمو ليتنين دربنا أنقاتم باتو لا ترموا الجمرة حتى تطلع الشمس أنقاتم باتو. حديث جرشنيني وديسنا سيما وفي انقطاع. والحديث ساو الشيخ الألباني سيأبي داود كيسنتي الألباني حديث سيئ لكن الحديث سيئ بطريق مقسم خرام قسم ابن عباس الأوديسي أفادنا الحديث حديث جمال نغنى النام بالنهي تركاته عن الرمي قبل طلوع الشمس أدواتون بين دربون دنديزو سواء كان للضعيفة أو لغيره. نمل الله فاته باتو أدواتون بين إنما دربون دنديزو يجو أقادر بجون دنديزو درجان حديثة سيئة ألباني سيئة.